from here, so you can score them once they get up to you. Dorgommii maaraatoonii Vaalenshiyaa dilbata kaleessaa dorgomeen atileetiin Itoophiyaa Sisaay Lammaa sa'a 2 fi daqiiqaa 1 fi sekondii 48 galuun reekoordii bakichaa fooyyessuun injifateera. Dabalataanis sa'aatiin galmeesse kun sa'aatii saffisaa addunyaa arfaffaa ta'e galmaa'eeraa fi dorgommiidhuma dhiirota kanarratti atileetiin Keeniyaa Aleksaandar Mutiisoo sa'a 2 fi daqiiqaa 3 fi sekondii 11 lammaffaa ta'uun yogguu xumuru atileetiin Itoophiyaa kan biraa Daawit Walde sa'a 2 fi daqiiqaa 3 fi sekondii 48 sadaffaa baheera. Dorgommii booda atileet Sisaay Lammaa yaada isaa sagalee Ameerikaatiif kenne irratti atileetonni jajjaboo addunyaa kanarraa wajjin dorgomuun injifachuu isaatti akka gammadee fi Olompikii Paaris irratti hirmaachuu fi akka hojjetu dubbateera. Har'a Vaalenshiyaa dorgommiin baay'ee bareeda. Duraan dursee gammachuu guddaa na keessa ture. Akkasuma immoo gammachuun akkam waadurree na godheera. Vaalenshiyaa koorsi riikardiis akkan cabsu gargaarsa guddaan naa ta'e waaqarraa. Kanaafuu baay'ee irra birree galateeffadha. Isinirree galatooma jedha. Darbiiwwan kana waan na gaafattaniif dhugaadha. Har'a dorgommichi kun baay'ee jabaadha jedhamee eegameeru. Dhuguma kiiloomeetira 5 kiiloomeetira 10 beekamaa atileetii Tibchegee Ugaandaawii kan jedhamu innirree asirratti hirmaatee sa'aatii koorsi riikardii cabsa jedhamee eegamee ture. Akkasuma immoo haaf maaraatoonii sa'aatii lammaffaa addunyaarra kan qabu Kindeen innirreen waliin ture. Innumtirree baay'ee koorsi riikardii kana fooyyessa jedhamee eegamee ture. Akka carraa ta'e garuu carraan kun anirree akkuma dorgommii warra qopheessu turre akka biyyattii turre eegamnee ture. Ana garuu kan eegi rabbi akkas nama eegamneef rabbi guutee jira. Waa'ee naa galatoomedha. Shaampiyooniin Olompikii fi addunyaa atileetiin ganna 41 Qananiisaa Baqqalaa dorgommii kanarratti hirmaachuun sadarkaa arfaffaa ta'uudhaan xumureera. Dabalataanis atileetiin kun umurii isaa waggaa 40 ol ta'uu isaatiin sa'a 2 fi daqiiqaa 4 fi sekondii 19 fiigicha kana xumuruun nama jalqabaa ta'eera. Haala kanaanis waldaan atileetiksii addunyaa reekoordii haaraa kana maqaa Qananiisaatiin galmeesseera. Miidhama yeroo dheeraa booda gara fiigichaatti kan deebi'e atileet Qananiisaa Baqqalaan qabxii argatetti gammadaa ta'uusaa dubbateera. Dorgommiin baay'ee gaarii ture, baay'ee shaggaa ture. Egaa xinnoo na dhukkubee ture tanaan dura ji'a 3 dura injurii irran ture. Achirraa ka'ee tanan shaakalee wal dorgommii kanarratti of ilaaluudhaaf hirmaadhe. Egaa qabxiin argadhes badaa miti. Baay'ee itti gammadeen jira. Egaa wal dorgommichas Itoophiyaanonni waan mo'ataniif baay'ee gammadeen jira. Baay'ee wal dorgommii gaarii ture. Egaa akkuma dubbattee Olompikii baranaa irratti hirmaachuudhaaf fuulatti hirmaachuudhaaf maaraatoonii kee jalqabaa of ilaalteetta. Kanaa booda maal sirraa eegu? Egaa amma itti fufeen hojjedha. Wal dorgommii itti aanus sirriitti qabxii gaarii fidachuudhaaf egaa amma walumatti aansee shaakala kiyyattan fufa. Fayyaan kiyya naasirraa jira. Egaa rabbi yoo jedhe wal dorgommii itti aanu irratti qabxii gaarii fida jedheen yaada. Deeggartoota keetiin maal jettaan? Egaa deeggartoonni kiyya yeroo hunda na faana jiru. Maaliif sappoortiin isaan na godhan waan guddaa waan ta'eef baay'ee gammadeen jira. Egaa qabxiin argadhes badaa miti. Isaan baga gammaddan jechuun barbaada. Deeggartoota na faana jiran hunda isaanii warra na duukaa bu'anii na deeggaran baay'ee galatoomaa. Rabbi sinii kennu jedha galatooma galata guddaa sinii galche. Dorgommii dubartoota jidduutti dorgomeen immoo da'umsaa booda gara dorgommiitti deebi'uun ga'umsa ishee kan agarsiiste atileet Warqinash Daggafaa sa'a 2 fi daqiiqaa 15 fi sekondii 51 xumuruun injifatteetti. Almaaz Ayyaanaa sa'a 2 fi daqiiqaa 16 fi sekondii 22 lammaffaa yogguu baatu atileet Hiwoot Gabrakidaan sa'a 2 fi daqiiqaa 17 fi sekondii 59 sadaffaa bahuun xumurte. Atileet Warqinash yaada sagalee Ameerikaatti kenniteen haadha ijoollee ta'uun fiigicha irraa badee tureetti deebi'uun mo'achuu kootti baay'ee gammadeera jetteetti. Baay'ee galatoonni siin jedha. Yaa'u ani haadha ijoollee lama ta'ee yeroo jalqaba kootiif maaraatoonii kan dhufee sa'aatii kana kaachuu miti ani mo'achuun kooyyuu baay'ee gaariidha. Dhugaa rabbiitiin baay'ee gammadeera. Baay'ee natti toleera. Gammachuu koo ibsuu hin danda'u jechuudha. Akkuma beekamu atileetonni jajjaboo addunyaa kanarraa asitti argamaniiru. Maali miira kamii keessa turte jalqabarraa kaasee?
jalqabarra kaasee yaa'u almaata ayyaanaas keessa jirti. Ishee baay'ee eegaan ture. Ba'uun kun immoo konfiidensiidhaan osoo hin ta'in akka tasaati. Maal jedhee akkasitti immoo beeku ani guddaa gammadeera qofaadha. Kuni gammachuu qofa kan koo qofa osoo hin taane gammachuu ijoollee kootii fi gammachuu abbaa manaa kootaati. Kana booda maal karoorfatte? Kana booda yoo waaqayyo na gargaare biyya koo iddoo bu'uudha. Yoo dadhabe immoo sa'aatii koo ammas fooyyeffachuudha. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1981 kan hundeeffame maaraatooniin Vaalenshaa dorgomtoota 30,000 ol hirmaachiseera. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif qindaa'eef Eebbisaa Naggasaa, Vaalenshaa, Speen.